warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Nasraatuu bakka fayyaana ga'ee keessanii jirtu jabaattuu si ooftu keefkuu maan jedhama ammaa kaanii alagaa gaafa kolfaa fira gaafa golfaa jedhani jedhi keenya wallaahi ergasii yaani maal waa wayni hubadhe yaani waan haadha faatee kana irratti jechuudha. Ajandaan sun illee dhaabbatteetti amma bas waan itti dhagahame maan beeyte yeroo kaane fakkeenyaaf haadha faatee kana wama isin obboleessa qabdullee hin se'u jechuudha. Anumti mataa kiyyatti akkaallee hin argine isinillee waa hin poostattu maa arfin argine an takka garuu isin edaa obboleessa gosa kanaa maashaallah tabaarakallaa bifaanillee qaamaanillee waan hundaan kan akkatti wal fakkaatan qabdi. Wallaahi maashaallah tabaarakallaa rabbiin umurii siidhaaf hadheeressoo wal sha'ee inni alagaa gaafa golfaa alagaa gaafa kolfaa fira gaafa golfaa jedhan suni dhugaa ta'u asirratti mi'a sabaalaalaa lafa hamma kana hunda obboleessisii kun takkaa as bahee wanta tokko hin xiinne jechuudha. Takkaa waa tokko hin haasofne hin mul'anne isinillee waa hin mul'isne har'a dubbiin jabaatte yeroo namni hundi itti roorrisee akkas jedhu jechuudha. Dhufee gadi ba'ee abshirii jedhee obboleettii isaa abshirsiisee sii jira jedhee argitanii شوف يا جماعة والله لازم ما شاء الله تبارك الله والله ربنا أموري سيدا فديرسو سبحان الله وانا بولي ساكنا قافتي ميدمت قافتي ركد أكما كان ججل بكا إنو السيبا ويو اللي دراك كما تلاتة سيقولت يو اللي دراك كما كم سيلو لي أكمت بكا أفراسي فجي سجرا ججل أبولي سيكانكي قافتي واتاتو قافة واويسي كنم قافة واسي رفتو مستحيل إني سما وجنجرا قافا نمني سترورسو أبدا قافا ألغان سترورسو والله سرتني سبيته سبحان الله أما اللي وانا متلفون بريدو لجو مالي أنا فما كيرا ما تما كيرا وانا دنون أرجيجرا يجول فكنيا في روكاتي نما تكو وللتي وما تكو يعني واوي ستلفي جرا جرى يجول نما كان برتا نما كمي برتا نما سجالتوف nama si jaallan gaafa sana argita. Amma duraa fakkeenyaaf namni hundinuu yogguu asirratti argitu bakka nama si jaallatu sitti fakkaata jechuudha. Immoo namni kun beeki si jaallatu sobee sitti hintine jedha malee garuu gaafa ka si jaallatu ka si hin jaallanne gaafa sana bartaa jechuudha. Maaliifan kana jedhee haadha faatee onnee nama hundaa keessa akka jirtu wallaahi baguma ta'e wanni kun wallaahi billaahi maaliif jedhe namni meeqa namni gurguddaan yeroo dheengadda laayivii jira Mansuur faa dhufee abshirii baqqaa homaatii biti hin darbaa jedhee akkasitti jechuudha. Abshirsiisee jedhu wallaahi baay'ee tokko yaani akkuma maqamaa dire akka waan naan jedhee wayitti galateeffadhe beekte maaliif Mansuuriin jechuun nama guddaadha nama kabajamaadha. Isiniyyuu maal jette beektaa? Da mootummaatis jira minaamin jettee haasofte yaani okay akidi yaani Mansuuriin jechuun nama guddaadha argite maaliif jechuudha gatii kabajaasiidhaaf qabuudhaaf jechuudha. Anta kagastii na biraa ijoollee kan taane irratti isaa urgalee akka saasa'ee jedhu argine dhaqee baqqaa yaani waan danuu inni garuu wanticha waan dhugumaa se'eeti wama dhuguma dubbiin akkasii se'ee jechuudha. Abshirii baqqaa homaatii mitii ka darbeeraa irraa tobbadhu minaamin jedhee akkasitti isaa gorsaaru lakki dubbiin akkasii miti. Shooppii godhanii akkasitti akkana godhanii jettee ergantanaa fa'aamsiftee fi jechuudha. Akkasiin hayyeeda akkasii baqqaan hin barre bar dhugumsee akkatti qalbii cabee jedhee wallaahi argite namni guddaan akkanaallee ijoolleellee yaani haati faatee bakka kamittiyyuu jaallatamtuu akka isiin taate jechuudha. Isiinis amma baratteetti maaliif namni hundi akka isii jaallatu namni eddee akkamii akka inni siidhaaf qabu akkamitti namni akka isii kabaju hundi namaa mormaa meellaani mee bar hundi namaa dhufe lakki mustahiina haati faatee akkasii miti bakka hundi ijoollee jechuudha. Isiin goota isiin dubartii culleedha isiin dubartii jabduudha isiin namayyuu gorsu jedhanii akkasitti hundi ijoollee isiidhaaf haasa'an namni kamiyyuu isiidhaaf haasa'a argite. Miidiyaa kanarra ilaali utuu kan ijoollee kaaniiti garuu ijoolleen dhufanii abbaa sana mataa gad deebisanii jechuudha raggatan garuu kan sii kanaa hundi namaa jechuudha illaa nama tokko yaani nama hin taane tokko yoo ta'e malee namni tokko yaani namni itti roorrisee wanna kana amanee dhuguma jedhe hin jiru jechuudha. Hayyee utuma wannichi dhuguma ta'eeyyuu fakkeenyaaf utuma wanni sun dhuguma ta'eeyyuu nam tokko namni amanaa jiru hin jiru wanna sana.
lakki kun kan biraati jedhaa jira namni jechuudha. Maaliif argitee hamma si jaallatuuf hamma si kabajuufi jechuudha. Kanaafuu jennaanii waa namatti dhufuun waa nama muudachuun wallaahi bareedduudha. Waawee bakka yeroo waa si qunnam dhukkubaa gara dhukkubaatiin isa ta'u akkuma kana namaa walitti buullee ta'u waan danuu jechuudha. Gaafa nama kanaa walitti buute gaafa akka kanaa kanayyii nama kana argita. Hiriyaa qabaachuu keetiif dhabuu kan kee aalii keeti soo obboleessa Ambassaa akkanaa maashaallah tabaarakallaa ka jiru kana kaleessa argitanii hin argine bar takkaan argine hadha garuu akkasitti dhufee ol ba'ee fi jechuudha abshiri jedhee anatu si waliin jira jedhee obboleettii isaa kana abshirsiise. Mee asabaa laalaa wallaahi baay'ee tokko natti dhaga'ame. Ammallee yeroo tiktookii kana irra deeme jedhu hundi namaa bakka suuraa si poostee abshirii ati dubartii colleedha ati akkana ati hundi namaa cimina siitii fi collina sii dubartii cuntuu akka taate ofitti jechuudha. Hima malee namni akkasiin badduu taate akiid ati faatii akkana hin gootii akiid kun kan keetii minaami namni jedhe hin jiru jechuudha. Wallaahi namatti dhagahamaa bara. Yaa Rabbii wallaahi maashaallah tabaarakallaa rabbiin akkanatti jaalala namaaf haa kennu. Isiinillee wanni kun ta'uu isaatti gadduu otoo hin taane amma jechuudha itti gammaddi. Maaliif waa barta jechuudha. Nama si jaallatu nama si jibbu kasi xiqqeessuu cinqamu. Namni kun akkam akkasii kabajuu amma barattee edaa namni kun na jaallataa edaa namni kun na kabajaa isa jedhu isiitti amma itti dhagahame jechuudha. Wallaahi ammallee inni kanarraa hafe immoo yaa jamaa namni keenya kun uummanni Oromoo kun jechuudha. Maatirii yoom of bara silaa yoom akka inni of baru jechuudha. Yeroo hunda akka kanaa bakka waa mudhii gadii kana jala fiiguu jaallatu. Yeroo hunda jechuudha. Bara darbees bakka yaanii ilma soqu yaanii waan akka kanaa kana eessaan argina. Namni hin argin jiraa. Namni nama ta'e dhiiras ta'e jechuudha. Durbas ta'e yoo isii durbaa an kan dhiiraarra immoo akka Maammoo Bayaaneen gadda jedhee ani kan ijoollee durbarraa na dhibee isin faa rabbiin sodaadhaa warri akkasitti isin ofii keessanii shamarraa ta'a waan akka kanaa jala deemtanii as ergiminaa min jettanuu jedhe barte wallaahi baay'ee tokko haasaa sanallee waadanuun keessaa fudhadhe ani akka kiyyatti kan dhiiraa irra kan ijoollee shamarraa si dhiba beekte maaliif jedhe shamarraa ta'aa akka waan kan sii qobaa wayii ergaame kunooti faa jedhanii jechuudha. Waan arge ka duraanii waan arge yaanii bakkiraatii waan ta'e fidanii jechuudha. Of jala gadhiisanii kunoo kalaalaa ka haadha faaxee minaamin jedhan. Ati dubartii akka kan keetiiti waa addisii miti maaf akkas godhattaa?